Araarri nageenyi fi ayyaanni Waaqayyoo si wajjin haa ta'u akkam nagaartu warra sagantaa keenya naaga. Tooppikiin har'a qopheessinee dhufe. Waldaan kiristaanaa Itoophiyaa keessa jirtu maal akka fakkaatu mana qulqullummaa Waaqayyoo wajjin waliin wal qabsiisee isin. Waldaan Itoophiyaa keessa jirtu, waldaan kiristaanaa Itoophiyaa keessa jirtu mana qulqullummaa Waaqayyoo wajjin yommuu ilaalamu maal akka fakkaatu har'a isin ibsa. Kanaan dura mana qulqullummaa Waaqayyoo isin ibseen ture. Innis fakkaatti pilaanii seera haarawaa fi seera suuraa akka ta'e. Manni qulqullummaa Waaqayyoo immoo kutaalee gurguddoo afur akka qabu. Innis balbala karaa seensaa karra mana qulqullummaa Waaqayyoo tokkoffaan jechuudha. Balballi kun kallattii seensaati. Karra jechuudha. Karri kun kakuu haaraa keessatti wangeela Maatewos haga hojii ergamtootaa akka jijjiirran tooppikii duraa keessatti ilaallee jiru. Akkasumas ooddiin mana qulqullummaa Waaqayyoo fi iddoo qulqulluu jedhama. Ooddiin kun isaan immoo itti jijjiirran hojii ergaa warra Roomitii haga ergaa Yihuudii mul'anni cuuffaa micaaf hundaati. Amma kakuu waa'ee ooddii sirriitti ilaaluudhaaf kakuu Ermiyaas irratti Ermiyaas 31, 33 haga 36 wajjii fi ooddii kakuu achirra Waaqayyo nu gala jechuudha. Achirratti maal jedha? Ermiyaas 31, 33 an seera koo yaada isaanii keessa kakuu haarawaa keessatti kakuu moofaa keessatti seera keenya seera Waaqayyoo yaada keenya keessa kan go'atu nu kakuu haarawaa keessatti Waaqayyo seera isaa yaada keenya keessa Waaqayyo yaada keenya akka fudhatu humna hafuura qulqulluu gargaarsa hafuura qulqulluu yaada keenya keessa jechuudha. Achimarratti garaa isaanii keessatti nan caa'a. Dur kakuu moofaa keessatti seera Waaqayyoo garaa keenya keessatti odoo hin ta'in seera barreeffamaa caafata irratti qalamii annuu kennisu har'a immoo humna hafuura qulqulluutiin garaa keenya keessatti akka caafu. Iyyaasuu 1:8 irratti seera fiche yaadatti qabaa jedha. Yaadatti kan qabatu isa waraqaa irratti barreeffame isa garaa irratti kan caafu nu'uu fi Waaqayyo kakuu moofaa keessatti baay'ee ergaa yakkaan addaa Waaqayyo irraa adda nu baase Waaqayyo nurraa fagoodha. Har'a kakuu haarawaa keessatti Waaqayyo gara keenya kallattii hafuuratiin gara keenya deebi'ee jechuudha. Kallattii hafuura qulqulluutiin garaa keenya keessatti yaada keenya keessatti jijjiirama guddaadha. Kakuu moofaa keessatti ayyaanni hin jiru numatu seera Waaqayyootiin fedhii foonii keenya to'ata jechuudha. Har'a barumsa biyya lafaa fudhattan dubbisnee garaa keenya yaada keenya keessa godhu yaada keenya gara garaa keenya kun immoo wanna namni kaalkuleetii waan xiqqoo humna hafuura qulqulluu Waaqa waan ta'eef humna guddaa jijjiirama guddaa jira jechuudha. Kakuu haaraa Waaqayyo nu keessa taa'ee nuun hojjeta. Achumarratti Ermiyaas 31:34 irratti immoo yakkaa isaanii nan dhiise. Yakkaa inni addaa inni hojjete san akka nu dhiisu waadaan qabu. Cubbuu isaanii deebi'ee isaaniif hin lakkaa'u jechumarratti ilaala. Amma waa'ee kana yakkaaf cubbuu mana qulqullummaa Waaqayyoo kana wal qabsiisnee sirriitti ilaala. Mana qulqullummaa Waaqayyoo keessatti kakuu moofaa kun pilaanichi maal jedha? Waan meeqatu jira achirratti? Wantoota gurguddoo lama. Inni tokko iddoo dhiqata, iddoo lubni itti qulqullaa'e gara waldaa kiristaanaa gara kutaa qulqulluu galuudha. Inni kun maalirraa qulqulluufna jechuudha? Inni pilaanii yookiin fakkaatti laassanuma jechuudha. Maal? Yakkaa inni addaa kakuu haarawaa keessatti humna cuuphaa humna hafuura qulqulluu cuuphamne yakkichi wanni hundumtuu Waaqayyo laphee keenya keessa garaa keenya keessatti nu barreessa jechuudha.
yakkaan wajjin amanaa ta'uu keenya noo takkuma tokkoffaa amanaa ta'uu maal irratti garaa keenya keessa tokkoffaa Yohaannis 5 naannoo 17 dubbistan namni amanaan tokko wantoota sadii guutuu garuma isaa keessa jiru har'a yakkichis wanni hundi garaa keenya keessatti caafamee jira jechuudha. Amanaa ta'uu keenya wanni dhugaan garaa keenya keessa kanaaf yakkaa isa garaa keenya keessatti addaamirra sanyiin darbuu san achi keessatti akka nu qulqulleessu laata fakkaatti filaanii hedduu bishaan itti dhiqatan kanarraa ni argan. Inni lammaffaan immoo iddoo aarsaa itti qopheessan wanta aarsu namni cubbuu hojjete tokko namni aarsaa qopheessu wanta muudaan qabu horii qabu keessa buugee qabu keessa ra'ee hoolota qabu keessaa fideetu lubni qalee aarsaa iddoon aarsaa kun warra akka kuwaarawa keessa echatti jijjiirrame seeti namni kamiiyyuu cubbuu hojjete aarsaa dhiigaa malee cubbuun sun hin dhiifamuuf cubbuun sun kallattii kamitti aarsaa Yesuus Kiristoos fuulii gaarii fuulii iyyuu gooftuu lammata dhalachuutti jijjiirrame jechuudha laaffata har'a akka kuwaarawa keessatti gaafa lammata dhala cubbuu isaanii dhiiga Yesuus dhiiga keenya godhachuudha guyyaa guyyaan cubbuu wajjin nurraa dhiiqa jechuudha dhiiga Yesuus Kiristoos kan immoo nurraa dhiquudhaaf masmartiin dhuguutuu qabna dhiigicha dhiiga keenya godhachuuf Yesuus Kiristoos akkaataa akka cubbifama cubbuun gaafatu nama lammata dhalate nama dhiiga isaa godhate malee nama hunda nama addaan ta'e eenyummaa addaan baannee oduun ta'in cubbuun kan dhiifa eenyummaa Yesuus Kiristoos laphee Yesuus Kiristoos laphee keenya dhiiga Yesuus qabeenya Yesuus Kiristoos gaafa keenya godhan cubbuu keenya nutti lakkaa'u nuu dhiifama jechuudha san nuuf fa'aata aarsaa ta'aaf jechuudha kakuma fa'aa keessatti filaanichi laha dhiiga wanna cubbuu wajjin isa aarsaa inni horii keessa buugee keessa inni qalanii aarsaa ta'a inni dhiiga sallaadanii har'ammoo dhiiga Yesuus Kiristoos isa haara gisee hunda nu qulqulleessu sallaalee waan nu dhiifu isa kan keenya godhachuu qabna jechuudha. Ermiyaas 31 kun guutuu alaaf mana qulqullummaa Waaqayyoo iddoo hooddii kan qulqullaa'uuf gahaa 36 keessatti jechuudha 31 irratti hoo seeronni kun qofti dhaabbachuudhaaf saba Israa'el saba koo miti of biraa ari'as seeronni kun seerri Waaqayyoo jechuudha seera isaa yaada keenya keessa hoo bu'amuu baate garaa keenya keessatti caafamuu baate yakkaaf cubbuun kunoo nurraa dhiifamuu baate qofa yoo cuuphamne lammata dhalan fayyina jechuudha kanaan ala fayyinni iddoon inni itti aanu iddoo qulqulluuti iddoon qulqulluu kun lubatu har'a warroota qulqullaa warroota lammata dhalan warroota aarsaa dhiyeessantu gala jechuudha innis sagalee Waaqayyoo jechichi Yesuus Kiristoos akka kallattii torba baattuu ibsaa torbaan akka ifu innis seericha jechuudha pilaanichi seera ba'uu haqa beekumsaaf sodaa Waaqayyoo hafuurri beekumsaaf sodaa Waaqayyoo immoo fakkaatti isaa seera ba'uu haqa macaafa Iyyoob macaafa gorsaaf humnaa macaafa raajotaa macaafa Isaayyaas Miikiyaas macaafa ogummaaf hubannaa macaafa fakkeenyaa hedduu caala macaafa faarfannaa kallattii kana torbanii aarsaa nu keechaa dhufa jechuudha gaafa lammata dhalli qulqulluufne jechichaan dhalan isa kan inni kutaan qulqulloota gara bantii Waaqaa jijjiirranii isa san aarsaa Yesuus Kiristoos hafuura qulqulluu wantoonni aarsaa fudhatan achi keessa ta'an hafuura qulqulluu nu fudhatu jechuudha. Oddii fi kutaan qulqulluu wangeelota Roomii ergaa warra Roomii aga ergaa Yuudii mul'anni immoo gara fuuldura sirriitti waliin ilaalla cuuffaa kitaaba hundaati. Amma immoo waldaan Itoophiyaa nu maal akka fakkaatu wanta Waaqayyo natti agarsiisu wanta kana immoo irratti hojjechuu luboonni irratti hojjechuu paastaroonni
tajaajiltoonni akka irratti hojjetanii maal akka fakkaatu waa Waaqayyo natti agarsiise isinii ibsachuudha. Maal natti agarsiise Waaqayyo sitti? Diskoota baay'ee natti agarsiise. Diskoonni kana keessa namni baay'ee jaalatu. Raajii Masarat Taayyee fi haati manaa isaa keessa jiru. Raajii Masarat Taayyee baay'ee kadhaa, baay'ee saba tajaajila. Diskoota kana tajaajila jechuudha. Xiqqoo irraa hiiqanii jechuudha. Gunni hoolota Waaqayyoo baay'ee natti agarsiise. Hoolonni Waaqayyoo diskoota wal qunnu baay'eetu jiru. Kana malee hoolonni Waaqayyoo bakka kana bichaatti miti. Iddoo diskoonni kun hin argine rakkoo lafa dukkanaa bakka hedduutti argamu jechuudha. Kanaanuu wal qabsiisu mana qulqullummaa Waaqayyoo kanaan mul'ata kana. Mul'atichatti ni ciifa mana qulqullummaatti ni xumura. Diskoonni kun wal tajaajilu malee hoolota Waaqayyoo kana hin tajaajilu. Diskoonni kun sirriitti wal tajaajilu. Raajii Masarat baay'ee kadhaa, baay'ee haati manaa Raajii Masarat Buuchii baay'ee kadhaa. Kanatti agarsiisa. Xiqqoo yommuu turu diskeen biraa tokko ulee qal'oo tokko qabateetu hoolota Waaqayyoo isa kana kallattii diskoonni hin argine lafa biraatiin iddoo oksaa dhoofe jechuudha darga. Diskoonni kun hin argan. Ana bichaatti mul'atu hoolonni kun. Ani immoo hoolota kana kitaaba tokko harkatti qabee afoo goree kallattii duraatti deebise. Isaanis na abboomamin anillee bootumatti akkuma salphaatti hin deebise. Ma mul'ata kana mana qulqullummaa Waaqayyoo wajjin wal qabsiisee isinii ibsu. Warri aarsaa dhiyeessan, warri lammataa laatan, warri tiskeeta baay'ee, warri kutaa qulqulluu keessa jiru kun warruma qulqullaa'an akka tajaajilaa jiran asirraa ni hubanna jechuudha. Warri ooddii keessa jiran kun tajaajilamaa akka hin jirre fedhii foonii isaaniitiin ooddii kana keessa qulqullaa'uu dhiisaniitu gara biyya lafaatti akka deebi'aa jiran, ooddii kana keessa akka ba'aa jiran hin argan. Isaan san keessa anammoo ergama lama natti kenne jechuudha. Inni tokko warroota biyya lafaa keessa jiru, warroota hoolotatti makaan ture. Haga makee itti makaa ture siniyyuu gara biyya lafaatti deebi'an jechuudha. Kallattii biraatti diskoota kana ooddii mana qulqullummaa kana keessaa qulqullaa'uu dhiisanii gara aarsaa dhiyeessuu, gara guddachuu dhiisanii ooddii kana keessaa ba'an. Animmoo isaan afuun ba'e jechuudha. Kallattii ooddiin deebise. Yaa saba, yaa tajaajiltoota har'a Waaqayyo hoolanni kun warri tiskeettiin guddanni badaa jiru waan ta'eef sirriitti xiinxalaa, sirriitti irratti hojjedhaa jechaa jira. Kanaaf jabaannetu biyya lafaa warra keessa jiran warra ooddii kanatti hin guddannetti gara ooddii kana hin galle garatti akka galchuu qabnu. Kana bichaa miti warri ooddii keessa warri waldaa keessa jiraataniitu seeraan tajaajilan gaggeessummaa hafuura qulqulluun hin ta'e. Kallattii fedhii foonii isaaniitiin jiraatu tajaajilan biyya Itoophiyaa keessa baay'ee waan ta'eef yaa waldaa itti yaaduu qabna. Anillee ergama kan aga danda'amin yuutuubii kanarratti beeksisuu barsiisutti jira. Nuti yuutuubii ammaa barsiisi waa'ee dhugaa sirriitti barsiisaa jira. Waaqayyo na gargaara. Dhugaa kan yeroo dhiyoo keessatti xumuree tanan gara warra ooddii keessa jiru kallattii sanitti uksaawwata Waaqayyo natti agarsiisa. Akkamitti sagalee Waaqayyoo kanaaf jiraachuu danda'aban, akkamitti akka nyaatu seeraan deddeebi'uu baatan, akkamitti akka ooddii keessa ba'an sirriitti gara fuulduraa waan barsiisu. Namoonni immoo yuutuubii kan dhaggeeffatan sirriitti sheerii, sabiskiraabii godhaa saba biraan nagaa yuutuubiin kunuunsa akka guddatu. Sabiskiraabii gochuun sirriitti daa'imummaa daawwachuun irraa fakkina Waaqayyo argamuudha. Nuti kenne jabaadha Waaqayyo ayyaana isaa araara isaa